guddaa koo anis malee maalan qabare. Ayya waaqayyo maal jedhiin alaalfadhaa guddaa koo maal jedhiin ijisatti ba'ama. Sayyoo as taa'am yaa waaqayyo koo maaliin godhatti deemuu moo dhiisuu laata? Inuma naqa waan barbaadeetu. Guddaan bu'aara maal ta'e? Maal taate guddaa koo? Ayi natti himi guddaa koo maal taate? Bosonatti madhu maal taate? Natti himi ishee maal taate guddaa? Guddaa maal taate natti himi ka guddaa? Maanu guddaa waaqa fi natti himi ka waan taate xiqqoo koo anis malee maan qabu maaliif hidhannatti jecha koo diddu maaliif nan dhageessu maaliif na aarsita guddaa koo anis malee maalan qabare ishiin booyin rabbii fedhiiti anis malee homaan qabuun guddaa koo guddaa koo waan barbaade natti madhanoo siin godha maal siif godhu guddaa koo uffata keessii miicu guddaa natti madhu waan barbaade guddaa koo natti mikaayi an kana miti kanan sirraa barbaadu wantoota tamma tarreessite kana miti kanan sirraa barbaadu kanan sirraa barbaadu tokkoof tokko akkati barattee iddoo guddaa geessudha akkati barattee nama yaadame sana taatu akkati iddoon taan ittiin kufu akkati hiriyaan taan hin qabanne hin barbaada xiqqoo dhugumatti waanan kana sirraa barbaadu si fakkaachaa jira guddaa koo waan atamma jettee hundasaa yoo jiran anuush kan darbeef dhiifama kan dhufuuf immoo nan sirreessa guddaa koo waan baay'ee ranaa dabarteetti obsa keessi fixachiiseera waan tokkuma isaa fuudhiifama naa godhe guddaa koo kan raafisa koo guddaa koo siifa ta'ume silas maalan godha akkan akka agartuu ija koo caalatti ilaalu beektaaf akkas na goota miti kanaan booda itti deebitee jennaan baay'een si jalaa miidhama xiqqoo tole ittiin deebiin tole dhugaatti hin deebi'u guddaa koo Guddaa koo ookoo xiqqoo ko miina gorsimee. amma nama sammuu dhagaa kanatti hin qabata jedhanitti ma garuu gaammoo maal godhu mee takkaan immoo gorsin ilaala quba ofiis las ajooftee jedhanii oftii kutuu miti xiqqoo ko ookoo guddaa koo nama akkamii waliin akka jiraattus nama akkamiif akka jiraattus nama akkamii akka dagattus gaafa bu'aa bayin jiruuf jireenya keetii eenyummaa namaa isa sirriitti barsiisee hubatta. Ammaaf wanti hundumtuu gaariitti fakkaachuu danda'a. Nama waliinis jiraachuun nama malees jiraachuun hin danda'amu. Garuu jireenya keetti daangaa gochuun aangoonsaa kan keeti. Hundi keenya haala jireenyaa garaagaraa keessaa dhufna. Kaan sooressa warra akka keenyaa immoo hiyyeessa. Sooressi waan qabu qofaaf teessumni ulfinaa dhaabbataaf. Hin kabajama hunda tolka'ee teessisa. Warra akka keenya hiyyeessi immoo tuffiin nurratti mana ijaarrachuu keessa baatee sanyii isheetiin nurratti wal horteetti. Garuu wanta tokkotti nan amana. Innis maallaa guddaa koo. Innis hundi keenya iyyuu duunee dachee kanarraa godaannee akka hafu. Eenyuyyuu dachee kanarratti hafee jiraatee itti fufuu akka hin dandeenye sirriitti nan amana. Waan si dhibu duuti isheen jedhan sun hunda keenyaaf walqixxummaa akka isheen fiddee dhuftu nan amana sirriitti. Kanaafan gaafa deemtu eenyu waliin akka jiraattu eenyu waliin akka adeemtu bariisiin jedhe. Bakka hin taane yoo dhaabbatte hin tuffatamtu. Jireenya keenya keessatti wantoonni abdii nu kutachiisan hedduudha. Garuu isaanii kaka'umsa nuuf ta'anii akka nuti fuulduratti deemnuuf nu jajjabeessuu qabu. Atis yoom akka lakki jettuuf yoom akka eeyyee jettu baradhu. Akka ati mirga nama kamiyyuu hin sarbineef mirgi mataa keetis akka hin sarbamneef jecha jireenya keetti daangaa gochuu qabda. Rakkoo hedduun kan uumamu yeroo lakki jechuu qabnutti eeyyee jechuurra yeroo eeyyee jechuu qabnu lakki jechuurra wantoota hamaa nutti harkisee deemaa jira. Kanaaf yeroo lakki jechuu qabnutti lakki jechuu qabna. Yeroo eeyyeen jennutti eeyyeen jechuu qabna. Naa jiraadhu guddaa koo. Falaasamoonni kee ammaa hundi isaa naa galuu baatus amma keessaa natti dubbate nan dubbifadha. Waama fedheefuu gorsa kee baay'ee jaalladhe. Kan duriirras baay'ee addadha. Amma yookaan deemnee uffata keessii miicceesti tola. Waaw! Baay'ee natti tola. Hadeemnu. Baay'ee immoo hin gammadiin bishaan kan baasu sidha. Baay'ee hin gammadiin bishaan kan baasu anaayi. Ka'imee hin deemnaati amma.
dirqama deemoo lubbuu koo sidii laadhee sin jiraatanii handuu filadha. Kommee, tia harmee. Kommee, tia. Obboleetti tiyyaa meeqoo tuusidhaadha ilma haadha tiyyaa na biraa si wayyaa. Kommee, obboleetti tiyyaa. Guddaa awwaama asirratti jibbee tokko jechuudha. Isumatti callistee namarratti rarraatu tokko. Ana malee nama nagarreeti. Tararra obbo. Anus tirarree moo kanaan booda jechuudha akkan harka koo akkas jedhe sitti buusu argita. Gaafichatu eeloo guddaa koo na dirbadhu eeloo guddaa koo gaffee naan jette gaafichatu. Moo haadha koo nama kana jedhu laalla. An akkasiin jennaan moo guddaa. Akkasiin jettu miti? Akkasiin jettu miti? Tole. Mee akkata akkasiin jenne laalla. Asuma dhaabadhu. Dhaqi Kaamaal. Yeroo hundumaatiin kadhadhasti fakkaatee kadhachuun rakkina natti ta'e oo. Dhuguma seedee maayiraayi maaloo. Kana maaliin godhanii abbooyti. Deemtee? Har'aammoo makeen bara xiqqoo. Sii godhaan. Dhuguma seedee maayiraayi abboo kana biraas nan gubadhe manoo abboo. Ammas dhaqeen kadhadhaa gaamman. Kadhadhan immoo adeemuu masaati. Anoon gubadhe immoo akkamittan dhiisaa abbooci. Dhaabadhu lakkii guddaa lakkii dhaabadhu garuu sitti baddi. Hin dhufte maal garaan ishee immoo hin danda'u. Dhaabadhu yeroo hundumaa imman itti si kadhadhuun qabaa inni siini. Ati mee qoy imma itti yeroo hundumaa si kadhadhuuf hin qabaa san si kadhadhu meeffatte achaa uruu dhiibaa deemta. Ani kanan jedhu maal lannati kiiloo kee 100 gochuu barbaaddu. Yeroo hundumaa si kadhachuun nu naagame oo. Hin barte keessa baate immoo ana dhati maal goote. Keessan bahe miti turgaa mana gattaa ammas yoo dhaabadheen immoo. Maalidhaati yaadni kee? Maallaa yaadi kee guddaa? Maallaa yaada kee natti miti deemi. Yaaduma kee duwwaa ibsadhuuti deemi. Na jibbite mini kanaaf akkas godhatta. Deemi kunoo barbaaddeenna si biraa deebi'u. Sin kadhadhu naan jennee xiqqoo. Maamna kadhattaree sin kadhadhu anuu dhimma kee hin qabu hin barbaadu deemi naan jenne. Maaf dhuftiree hin naqxuu? Kunoo akkati na kadhattuun godhe maal goota gama? Ituu beektellee kun kadhaan jedhamu erga ta'e immoo ta'uu ga'a. Erga kadhaadha jetteeti. Kottumee amma deemna shiddoo deemaaru. Yeroo nutti deemaara moo maallaa? Tole rakkoon qabu. Kadhaan jedhamu itti miti. Maa fuuldura koo dhaabattee boossaree. Innollee rakkoon qabu. Xiqqoo waasi gaafadhu. Tole na gaafadhu gaa. Silaati yeroo hundumaa gaaffii baay'ista. Ammatuu jechuudha. Anaaf dhimmaa keessa nam tokko dirqama jibbii siin jedhanii eenyuun jibbita? Maanni guddaa gaaffii akkamina gaafattaa tarrammoo allamaan keessa nu jibbuu hin danda'u. Utuu dirqama siin jedhan immoo maal goota? Dirqama abbaa tokko filadhu, tokko jaalladhu, tokko immoo jibbi siin jedhani maal goota? Wanta akkas jedhamu hin dhufuus hin barbaadu san. Allamaan keessa nu nan jaalladha. Lamaan keenya iyyuu hin jaallattaa? Tole, hin ta'a. Ammatuu lamaan keenya keessaa nam tokko dirqama hadu'u yookaan achi situ du'a siin jedhani yoo maal goota? Maali ati guddaa waan akkasiin haasa'ini mee waa'ee du'u? Maalla du'uuni? Yoo dirqama deemoo lubbuu koo sidii laadhee sin jiraattanii handuu filadha. Sinnaa jiraadha. Ayi xiqqoo koo illee nu jiraadhu tole. Dhiisati ishee xiqqoo. Anis hin du'u, immaanis hin duutu, atis hin duutu. Sadan keenya yoo jiraanne ganaa jireenya bareedaa argine jireenya gaarii ta'e yoo jiraanne. Tole. Guddaatti garuu maaf gaaffii akkasii na gaafattee? Na gaafatteen beektu maaf na gaafatteetti gaaffii akkasii akkan sodaadhu beektamni? Beeka garuu anoo akka ati nu jaallattu baruufani. Tole nan qoose immoo akka ati nu jaallattu anoo duras beeka. Ammas beeka itti fufees beeka. Akka ati anaaf immaa eenyuun akka ati caalfatu baruu barbaadeetan. Malee waan biraa miti. Ifama tole waan akkasii lammaffaa ittiin kaasan. Akkamitti gaaffii akkasii na gaafatan? Harmee yoo ta'e haadha kooti. Deessee kootii waan hundaa kooti harmee koo beektamni guddaa. Harmee jechan ittiin ibsuun qabu. Nuuf jecha eeltee, nuuf jecha dhukkubsattee, nuuf jecha waan meeqa taate.
Ji'a 9 guutuu garaa isheetti nu baatte. Waggaa 3 immoo dugda isheetti nu baattee nu guddiste. Akkamitti ati armeen aduutu jettee gaaffii taanee na gaafatte. Ati immoo obboleessa kootii, waan hundaa kootii, hangafa kootii. Akkati waan hundaa koo taate kanaan duras itti meeramti. Guddaa koo ati eenyuun olitti waan hundaa koodha. Bakkan gammadutti, bakkan gadduutti. Kan na wajjiniin gammadus kan na wajjiniin gaddus simadhaan guddaa koo. Kanaafuu baay'een si jaalladha ishee guddaa koo. Ati mee kanan jedhu yoomittuu utuu lafaan bahin dubbii amma kana naa bartee waan kamiifiyyuu baay'een si jaalladhaanis obboleettii koo xiqqoo taphachiistuu koo wanta hundumaa koo baay'een si jaalladha. Ati bakka eenyuyyuu hin jirretti isheen afaana taatee na taphachiistu, isheen afaana taatee na kofalchiistu, isheen afaana taatee gadda koo qooddattu. Gammachuu koos na wajjin qooddattu. Ati obboleettii koo qofa osoo hin taane haadha koo lammaffaa naa jiraadhu sin jaalladha. Maalli guddati immoo gaa narraan baasiin kool futee narra natti dandeemmoo nan baadhaaree guddaa Maali sammaa beekama akkati dandeessee hin baanne? Maal lafa bireertoo akkamitti dandeessee baattare? Garuu immoo jira mitiire akkuma ati gammadaa wantuuma siin jedhe malee akkati dandeessee hin baanne beeka. Ahaa akkasii nagaan oli gaasammoo. Dhaabbadhaa eessa dhaqxaa? Nagadhiise bochi nagadhiise. Sin gadhiisu. Nagadhiise. Seenuun deemnaa callisi. Elas na feeggadhuwa. Dhaabbadhu waan sitti huna dhaggeeffadhu. Atamma erga armeen sirgite deemtee deebita. Anis immoo dhaqeetanii wanta ta'e fidee dhufaati. Dafi beenamma dafiti. Horteennaan jechuudha. Galgalan likkii keetti si galcha. Ga'ini mee deemi iddoo deemaa hartu maal si? Tolee wal arganna rakkoo hin qabu. Hin galta miti maal?